وان ترتيبها اسنتي ما نفكاتم ومن الله في جراچ ديما ها مسوم رغي فدا مسوم شيطان تجا من ديغ مفارق رغي فدا چدغا ها ومن انغ خرد ديبي خورمو توت ابدا سيله بر هجي شيطان تجا غدو مال سيني بيتا ورس بخنا سغلي تو غوتو ميديا يوتيوبر تيك توكر خنا بيتين اورومو سغلي دويسي اكا غاريت سبا خنا غبرون فدجي يادي تري اي والله بالله يا شيطان ندو غغرتي ملي اوسو شيك ابو ترى ايغلتي غوتو اورومو بيتي ابدا هايني اورومو خروما بهم بامله سيغله هايني اورومو خروما بهم بامله نمتك وسيسي سندنديس او يمني بيتي شبو ميديا بيتي مال غرتي وا يوتيوبر بيتي اي تيك توكر بيتي اي ور فيسبوك وابر رئيس بيتي ابا فيتي وزو بيتي والله حق اورومو اورومو كونغراني ساقول كل بيت امتا امتا ميقا قبساي قالچ خرر رادو فمبين قالچ باك جراوند دي سامبين انا راي غلي سيغلي نراي غلي غوتا خين ilma abba gada qallicha yoo ilma abba gada jettee nu qaanfatu yele abiyyi barogi ati ilma abba gada jettun akka waan uccuun irraa buutet rifijaasi yele hangan takka nama abba gada tuffatu yele ambe eegaan itti dhiyaaden sirrib qoodee barade yele namichi ilma abba gada jettun qaanfatu kanat ilma kheen maarre kheen nyaango qabate witirki shoo kheen nyaango qabate yele bakkarra dhufee beeytu بوان إني خيسة دبريل في بيت نما يسا قد فتن بيت سرنا إني خيسة قد فتن بيت سرنا إني خيسة قد بيت سيقال ها ilmi beeyta yoo bifaan abba fakkaatille gochaan nama guddisiisan fakkaataa jiran mamma isaara yaa qabadda sigale so nama sirna inni keessa guddate ozoon hin beene way ilma abbaa gadaa way ilma keenya dhufee aangoo nuu qabate huy jette oromo so akasi amma gara sagantaa khiyaatiin seenaa isin wanni gootan invite share godada yo isin tulfaachu baate yo isin tulfaate dhiisaa firraay numa dhageeffadha irra deebuudhaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh warroota salaamtaa tanan jenne yooyya jenne bagana gaan dhuftani hundi keessanuu arra haala yeroo jetti haala yeroo iddoo kana akkuma beekamu ololoota gurguddoo hijiba qaalicha kana buufa qaalicha gartee hijibni isa biratti hujiidha yoon hijibne ka waan gartee waan dalaginitti iflakkaa kana hijiba saa kana takka takkaan lakkooyne isini himuun keenya ne yaadatamaa jechu hundinuu waan isinuu ijaan arkaa jirtan namichi kun gartee eega dhufe hijibaan dhalateetuma hijibaan duutaa jechu sigale kijibaan dhalateetuma kijibaan duutaa jechu namni tokko yoo kijiba aadaa godhate aadaa oromoo keessa kijibni qaani dhiirtii heeydiin qabduu jedha heeydii waan dhala dhufaa kana waan gartee baatitti dhala dhufaa kana dhiirtii waan baatitti shamara dhufaa kana heeydii jedhaniin haza lugatul arab afaan arabaatiin heeydii jedhan dhiirtii heeydiin qabduu jedhaniin heydin dhiira kijiba jan soba jan siyal abiyif garu akami maymaaka dhiirti heydin qabdu yoo dhugaa himte male isa biratti kasi namni dhugaa himu siyal namni dhugaa himu namni gartee aadaa oromoo aadaaf safuun bulu isa bira qaaniidha jechu qaaniidha jechu so sirna kanaati sirna hijiba kana hijiba namicha kana galaanaan isiniif duudeema way galaana daayitani zeelatti harka dhiqannaa jetteeti gartee khomedin la ilaha illallah zeelatti harka dhiqachuu yaana amma dhufee
wayka biyya isaa falmatu wayka haqa isaatiif dhaabbatu abbaa biyya qabate tanaafi gartee galaana nu deebisuu deema jedhee laal sigal warri amala namicha kanaan beeyne qaallichi gartee waan aboo galaanaan deebisee jettanii wallahi osoo yaamtanii gaafattanii yoomiin di akkana jeewu jeessi khaadaa jechuudha waan amma jeen beeku ni irraanfata disorder mataa isaa gartanii mi khadin post isinii godhe san yoo khiniina san hin fudhanne qaallichi waa takka yaadatu I told you ittuma dhufuu ta'e osuma adeemsuma keessatti dhufuu ta'e isanii jechuudha mee wahuma inni jee tahujji jijjiiramte naayim abbaay faaxumuree siinja abbaay already khajjal qabsiisa ila sillaase dur kam zaman gaafa akkoonti yafaan dubrummaa qabdu siyale wayyaaneen almost irraa xumurteeti Hayilamaariyaam faan irraa xumuraniiti wahuma dhufe xumuramee jechu sunuu hin xumuramne eega inni dhufe hujiin parsantii xiqqoo takka qofa ol sossooteeti ifuma dhaaduudha eebbisee jechu amma wantichi waan seera alaan jaarameef bifa saayinsawaatiin hin jaaraminiif bishaan humnaan ala nu dhufu jiranii jettee Ijipti waywaachuu jirti jechu obboleeyyan kiyya mee hujuma qulqulluu inni dalagee hujii qulqulluu jettu naa himime sigale horiidari jee mana miskiinaa diiguu ture horiidari jeeti gartee miskiinarra mana diigee fooqii guddoo dhaabbattu diigee biqiltuu dhaaba nama jeesee biqiltuu tana caayaa haa godhaniif ijee gubbaa dhaaba sigale sabaaf saba waliin naqee gosaaf gosaan nama wal ficcisiisa mee wahuma inni tartiibaan dalaginaan jettu naas kenna labbi waraana kana ijoollee baatii 3 fi 4 leenjiseeti ilmaan miskiinaa kana fuudhee hawwa boqa jeelchee kaan wanti fannotti ol qajeelchee jarrika ummata maaraatoonii ce'uu deemutti qararra oofaa jechuudha ijoollee qawwee karatti dhooytu hin beeku ta'uzoo qawwee osoon qawwee dhooytuu rafuu jirtu mishigii keessa raftu tana ijoollee xixiqqoo sanaanaa miti miidii Ameerikaanuu baaftee jirti ijoollee lolchiisaa generaaltichi Ameerikaa kane generaaltichi Ameerikaa dhufe way generaaltichi Ameerikaa dhufe abiyyi dubbisee jee faarsee bulaan lafa dhiitu ijoollee san lolchiiftaayii itti gaafatamummaa jalaan baatu jechuutti himuu dhaqee jechuudha itti gaafatamummaa jalaan baatu ilmaan xixiqqoo lolchiiftu kana yoo duutee qabrii seente malee addunyaa tanarra bakka feete yoo jiraatte itti gaafatamummaa jalaan baatu jeeti isaa fi fildi karshaa isin fildi marshaal jettaniini fildi karshaa sigale fildi marshaal jimaa guyyaa dheeraa kan biitte asii gubattu kan finfinnee woboon sululta waraana boojii jirtu inni finfinnee taa'ee shiishaa fi jimaasaa xar godha sigale fildi karshaa biyya fildi marshaal qabdu fildi marshaal jechuun bar nama waraana addunyaa lolchiisuu danda'u jechuudha hiikaan maarragii kanaa bar hin galleef Itoophiyaa keessa beektaa wanni rakhishe maal du'a namaatii fi maarragii makalaakiyaa qofa sigale yoo guyyuma 2 fi 3 makalaakiyaa keessa bulta ay jeneraal abaloo sigale wanni rakhishe du'a namaatii fi maarragii makalaakiyaa qofa dur makalaakiyaan Itoophiyaa jalqabarraa qabee makalaakiyaa jajjaba waraana maarragii takka argachuuf sigale jilbaasi solloqaan siin je garaa hundaa si solloqo waraana Ameerikaa dhuftee lolchiisuu dandeessa duratti sigale waraana Ameerikaa lolchiisuu dandeessa amma kun waraana Ameerikaa dhiisi fildi karshaan kun milishaa lolchiisuu danda'u osoon inni finfinnee taa'ee jimaa qabu jiruuti woboon sulultaa fannoon gartee Bahardaar keessa socho'aa jechuudha fildi karshaan jaanan maqaasaa sigale wanni fildi karshaa fi shayxaanticha kana yaamee qaallichi generaaltichi Ameerikaa sunime wanni isin lolchiisuu jirtan ijoolleedha ijoollee lolchiisuun seera addunyaatiin bifa addunyaatiin yakka itti gaafatamtanii aangoo tanarraa buutanis aangoo tanarra jiraattanis waan feetanirra jiraattanis itti gaafatamummaa jalaa hin baatanii jechuudha itti himee jechuudha faarsee bulaan garuu
dhufeeti gartee waan ke isaan itti himame information qaban namni isaan jalaa dubbatu hin jiru namni isaan dubbisu hin jiru sigale uriyaa dhufaniiti gartee way bara kana jaani terroristii wajjin balleessine terroristiin abiyyi caalanii jira kan balleessu yaanuu isa namichi sigale addunyaan amma kara Isaayyaas fuula garagalfatte arraarra isiniin hin jenne addunyaan arraarra kara Isaayyaas fuula garagalfatte isheenii isiniin jenne isinis arkaa jirtanii jechuudha soo san itti himanii jechuudha kana fuudhanii dhaarisan bifa gartee Itoophiyaa kana caccabsee diplomaasiitiin dhukkee godhee Itoophiyaa bararra Jabuutiin hudduu muka ifkaayee jettuun nuumee bar sigale kana gartee biyya jijjiiree ilma baagadaati maarroora je'ee gartee warri gartee faayidaa fiitiif sossoo warri gartee abbootii qabeenyaa jalatti funyaan qabatee biyya saamaa jiru dachii miskiinaa gurguraa jiru abbootii qabeenyaa qabdii Oromoon warra dachii miskiinaa gurguru malee soo dachii miskiinaa waliin gurguree waliin ni gartee wanta godhaa jiru kana oofu jira jechuudha kana hunda ummata keenya harkaa saaxillee baarri ja'an hin jiru bahara arkachuudha biitti baharaan qabne takka waan gartee adeemsa keessa darbamuu jira hayyoonni biyyattii taa'ee qorate hayyootni ollaa afeeramanii qoratanii sigale mee laga kana akkamitti arkachuu qabna mee maaliin arkachuu qabna liistii akkam qabaanneeti arkachuu qabna jeen namni ilaa filaameen taa'ee mari'atee arkata akkanumatti gartee lafaa utaaleetuma khiniina fudhatee khiniina wanni san fudhateetuma paarlaamanra bahee kursiitumaatuma gau aboo maali shayxaanticha ramaa kursiitum bar as